Guyyaan qabatee dhufee rakkoo teenyaaf furmaata. Waldaa qorannoof leenjii kan guutuu muslimtoota. Duris qaroomni keenya hubannoo nu gaafata. Dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Duris qaroomni keenya hubannoo nu gaafata. Dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Qaroomni nuti qabnu ragaa qaba sanadaa, miidhaginni mul'ata tahimaaf nurkaa badaa. Hawaasummaa keessatti qabna duudhaa fi aadaa, wanni islaamummaa caalu yoo jiraate mee fida. Wanni islaamummaa caalu yoo jiraate mee fida. Kan bareedu dhiifame, fokkisaan nu bareeda. Dhukkee haa dhadhaawannu, jijjiirrachuudhaan yaada. Qalbii arguu dadhabde arguu qabdi as booda. Arra galataa Rabbii, jaaramee qabnaa waldaa. Arra galataa Rabbii, jaaramee qabnaa waldaa. Kaayyoo fi karoora kee tolfadhu, ka'ii lafaa halluu Rabbiin nu hallee bareedduu qabna bifaa. Hulaa seensaa fi bahaa, tamboonaa fi hinaffaa, lachuutu nuuf hin taatu yaa jamaa, nurraa cufaa. Lachuutu nuuf hin taatu yaa jamaa, nurraa cufaa. Bahra beekumsa guddaa harka qabna hangafaa. Akka muslimtootaatti maftanaa boodattafaa. Qorichiisa arrumaa, furmaanni barnuun dhufaa. Dammaqinaan hojjannaa, rakkoon jiru ni kufaa. Dammaqinaan hojjannaa, rakkoon jiru ni kufaa. Guyyaan qabatee dhufee rakkoo teenyaaf furmaata. Waldaa qorannoof leenjii kan guutuu muslimtoota. Duris qaroomni keenya hubannoo nu gaafata. Dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Duris qaroomni keenya hubannoo nu gaafata. Dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Musliimoonni addunyaaf hedduu godhe gumaachaa, qorannoo fi qo'annoo argannoo tahee dachaa. Seenaalee bara durii kan jiru jechaaf gochaa, himmoo fooyin immoo fa'u yoomuun ta'u dullachaa. Himmoo fooyin immoo fa'u yoomuun ta'u dullachaa. Akkasuma arrallee dhaabbanni kun qorichaa rakkoo uummataa keenyaa halkan guyyaa qorachaa, saffisaan dafee nurraa deema, furmaata laachaa. Eeruu kennuufii qabnaa, yaadaan cinaa dhaabbachaa. Eeruu kennuufii qabnaa, yaadaan cinaa dhaabbachaa. Karooraa fi tarsiimoon jabachuudha barkaayyoon, warra sammuun bilchaate qabna beeytotaaf hayyuu. As boodaan ajandaadhaan hin gowwoomnu mee guyyuu, kallattii irra deebine qalbiin keenya haa fayyuu. Kallattii irra deebine qalbiin keenya haa fayyuu. Ummata yaadni tokko hayyoomuu waldaa gahu, kan rakkoof rakkinni isaa waloon irra fooyya'u. Qajeelfama beeytotaa fudhachuun kan bobba'u, dargaggootaaf shaamarran gara diin haa deebi'u. Dargaggootaaf shaamarran gara diin haa deebi'u. Guyyaan qabatee dhufee rakkoo teenya furmaata, waldaa qorannoof leenjii kan guutuu muslimtoota. Duris qaroomni keenya hubannoo nu gaafata, dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Duris qaroomni keenya hubannoo nu gaafata, dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Guyyaan qabatee dhufee rakkoo teenya furmaata, waldaa qorannoof leenjii kan guutuu muslimtoota. Duris qaroomni keenya hubannoo nu gaafata, dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Duris qaroomni keenya hubannoo nu gaafata, dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu ummata. Dhaabbata umraa wajjin ol haa kaanu.